الله الرحمن الرحيم. Ayyee. الحديث السابع. Hadiisni sadarkaa torbatti jiru yaa'i. Sadarka sadarkaan hogguu fassarru kana faa'iliitu katti deema jedhani. Faa'iliitu katti deema duuba. Faa'iliin kun ilaa meeqatti deema? Ilaa 10tti deema duuba. Al-aashiru hamma jedhutti deema duuba. Reefun tokko hadiisni sadarkaa 44 je'eeti akka waan kabiirri isaa sun akkas je'eeni. Sabiira maraata jira reera. Batattii isaa hin geenye gurbaa maqaa balleessa duuba. Gurbaa afaan balleessa duuba. Wanni kun 10 biran dabru. Faayilii kanaa 3 jennee qabannee deemna. Kalakkoofsaa kanan baana. Haaya. Inni tokko isa kana ilaa hanga 10 deema. Alaashiruu eega geenye boodan jijjiirame duuba. Jijjiirame inni kun duuba. Haaya ka isa fakkaatu hogguu teesse. Amma saabuu sab'aatiin faa hogguu jedhe. Tokkoo nam torbaa jenna. Rabi arbaatiin tokkoo nam afurii jedhanii. Inni sun ma'anaa waahid ta'a. Inni duuba gartee ma'anaa torbeessu kan jaheessu ka jedhan kuni ganda biraati itti dhufna insha Allah. Eega 10 dabreeyi akkasitti deema duuba. Akkasitti. Haaya kan 11eessu, 12meessu kar deema. 14eessu, 15eessu hanga 19 dhufa. Eega 19 dhufe ni dhaabbata ammas inni gana ilaa hanga 99tti warra xaxafamee dhufa. Kana dhaqee asitti martabaa jechuu kana wallee dhagayeeti dubbiin jalaa wanni gootee gurbaa afaan danqar afaanitti danqareen seetu. Oduumaan ol deemuun gurraan dhagaye duuba. Gurri kiyya kun wayi dhagaa barga ani jaamaa wanni miti duudaa miti takka dhageessee. Haaya. An Abii Ruqayyata. Gaari an Abii Ruqayyata. An Abii Ruqayyata. Hadiisni sadarkaa torbaffatti jiru duuba an Abii Ruqayyata jennaani abbaa Ruqayyarraan si odeessa. Kunyaami abbaa Ruqayyarraan si odeessa. Abbaa Ruqayyarraan si odeessa yaa'ee. Tamiim bin Awsin. Abbaa Ruqayyarraan si odeessa yaa'ee. Abbaa Ruqayyaa garte laal garta haaya abbaa Ruqayyaa abbaa Faaxumaa abbaa Khadiijaa jettee amma Arsiin faa ni qabdi waan kana haala bareeda akhlaaqni kuni akhlaaqa bareeda haaya Gaari Harargee tana keessatti way gartaa waan akkasii. Dhiira nama yaamuu malee dhalaan gonkumaa yoo durallee dhalatte hin jirtu bar. Hin jirtu wanti gartee dhaltuu jedhaniiti tuffatan duuba. Waan kanaaf tuffatanii hin beekne. Haaya aadaa jaahiliyyaa keessa jira duuba ogguu kana haala rakkoodha wanta kun. Haaya as ogguu Jimmaa kana dhayxe hoo. Jimmaanis akkanuma akkuma Hararii bakka tanatti bakka kuniyaa baasuu faa yoo taate malee akkanuma duuba akkanuma duuba rakkoon ni jira duuba bareecha. Abbaa Ruqayyarraan si odeessa yaa'ee. Tamiim ibnu Awsin. Tamiimii ilma Awsirraan si odeessa yaa'ee. Addaariyyi. Addaariji jechuun gara daaritti duuba Gara daaritti hirkifamaa kani ta'e goota yaa'i. Gara daaritti hirkifamaa kani ta'e yaa'i. Gama daaritti hirkifamaa kani ta'e yaa'i. Daar hogguu jedhan gosa isaati. Gara daaritti hirkifamaa kan ta'e jechuudha. Ya'tii tanaatu mansuubi jennee al-mansuubi ila daari jechuudha. Daariin kun akaakuu isaatii akaakuu mi? Haaya gosti tun bar akaakuudha. Maqaa namaati bar deemtee deemtee. Oromoo hajuu kunuu bar maqaa ba. Kunuma baafate immoo. Roba gabaafate. Radiyallahu anhu. Maali ga'an Oromoo ta'uu bichaaf osoo hin ta'in dubbiin bareedduudha jeetiin laalaa jira. Wama gartee dur irraa qabee amantaa keessatti jirurraa kun. Kun beekamaadha. Haaya radiyallahu anhu. Radiyallahu anhu. Allah sarraa jibban saaba geessu saba sarraa jaalatu tiyyaayim. Anna nabiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin. Anna nabiyya nabiin rabbii duuba. Qaala. Qaala ni jedhe duuba. Addiinu. Addiinu diini al-islaam duuba. Diin al-islaam diin al-islaam inna diina inda Allah al-islaamu jedhe. Diin al-islaam diin al-islaam duuba diin al-islaam yaa'ee. Annasiihatu. Annasiihatu jechuun gaarii walii yaaduudha. Diin al-Islaam gaarii walii yaaduudha yaayi. Diin al-Islaamin kun gaarii walii yaaduudha yaayi. Amma diinul Islaam jechuun gaarii walii yaaduudha, nasihaadha. Gaarii waliin fedhuudha, gaarii walii yaaduudha. Haa min nasatul asala irraa hogguu deeme waan takka qulqulleessanii walii nasihaa walii yaaduu. Min annusi irraa hogguu deeme waan takka walii hohodhuu jedhan. Addiinu diinil islaam annasihatu gaaruma walii yaaduudha, gaarii waliin fedhuudha. Akka kana gaariidha. Maal jedha Rasuulillaahi bi haadirun libaadin ja'a gaariidha. Annahu mahmuulun alaa annahu izaa lam yushaawir bihi jechuudha, biqowlihi jechuudha, bi'i jechuudha, ilaa haazaa fakhalafa. Boo kanaa miti hin kijibin jeen kun kunis ni sobe amma. Haayya maal godhata isa addaan baafateen deemuu kana wanni jedha. Addiinu diiniil islaam annasiyatu gaaruma waliin fedhuudha, gaaruma walii yaaduudha. Diinul islaam diinul islaam kan jedhamu kun nasihaa malee hin jiruu jechu kenna duuba. Akkana kenna ba. Amma qaraatiin nuti itti jirru tunu diinul islaamumaa mire salaanni salaatu deemnu hoo way waan laaftu du'aayin hoo kun cufti diinul islaamumaa mire diinul islaam kana malee hin jiruu tanamaa jare. Rasuulli wahyiidhaan hin baana bar maa akkana jedha. Hasrii godhee waan kana hassaree gabaabsee haaya gabaabsee hidhee maaliif diinul islaam nasiihuma qofaa malee wanni biraa ta diinul islaam jedhamtu hin jirtuu ta namaa jedha. Akki goonu haaya diinul islaam kana nasiihatti haajama duuba. Nasiihaa dhabnaan diinul islaam guutumattuu kan jirre ta'a. Akkasii mire? Akkana ta'a. Kana taanani akkana je'een malee gonkumaa'u nasiyaa malee diinul islaam guutumattu hin jiruu jechuudhaa miti gaa. Akkana goona. Takkaa'u alhajju arafatu akka rasuulli jedhe. Alhajju hajjiin arafatu ardal arafaa dhaabbatu. Isuma qofaaya. Wa isa qofa? Isa qofaa miti. Maaliifi gaari hajjiin arafaadha jechuun irra guddaa wanni gartee hajjiin irratti dhaabbattu hojjatuu isarratti ardal arafaa dhaabbatuudha jechuudha. Irra guddaan diinul islaam mataan isaa nasiihuma jechuudha malee isa malee gonkumaa hin jiru jechuudha miti. Akkatti walii galchina. Qulnaa. Qulnaa ni jenne yaa'i. Liman. Ma'shara saami'iina duuba warreen dhaga'e nuti ni jenne yaa'i. Maal jenne? Liman. Hiya isiin nasiyattiin suni duuba liman duuba eenyufi jenne duuba yaa'i. Qaala. Eenyufi jenne, eenyufi jenne yaa'i. Eenyumaafi jenne, eenyumaafi jenne, eenyumaafi jenne, eenyumaafi jenne yaa'i. Gaariidha akkasi. Eenyumaafi jenne, eenyumaafi jenne yaa'i. Nasihan suni eenyumaafi jenne yaa'i. Qaala. Qaala ni jedhe yaa'i. Lillaahi. Hayyee. Gaariidha duuba ammaan tana gaariidha yaa'i. Haaya eenyumaafi jennee nasihan sun eenyumaafi yaadamee fedhamaa jennaan qaala ni jedhe ergamaan Allah. Lillaahi. Lillaahi Allaafi duuba Allaafi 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 yaa'i. Ati Allah mee nasihaa yoom yaadde? Nuun amanneef jechuudha. Namni amanee kitaaba waa qara'a jennaan ati kanumatti oduma hin amanin usee seenteetuma qaraata. Yaallichi bahin baana. Yoo inni akkatti yaadee fi qabaatu taate muslimaas bahe. Yoo Allah agartee nasihaa yaadin gaa akkam si goona? Si jeefna. Wannummaan rooba kana gaa samitti dhaabee isinii kana akka. Mee nasihaa Khaaliqa ka dursitan yoom qabdan isin? Ajaa'iba. Ati baasumaa sitti taate. Allah fi jechu duuba. Nasiyan sadarkaa tokkoffatti nuti dhiyeessinu eenyu? Allah fi. Allah akkamitti nasiyaan yaadama? Allah kana gaa ni tokkichoomsitaa mire? Tawhiida ilaahiyyummaatiin ni tokkomsitaa? Ka rubuubiyyummaa hoo? Ka asmaa hoo? Ka sifaataa hoo? Khaaliqni kiyya akkatti jira jettee karuma daanduma sadeen kana cufaanu akkasitti murteessitee, beeytee, akkasitti itti amantee, bifa kanaan akkatti dirqama kana raawwatuun kuni maal jechuudha? Izaa nasahuu lillaahi wa rasuulii jaa Qur'aanilleen jaa akkana jaa akkana ta'a. Walikitaabii kitaaba isaatiif nasiyaa yaadayyaay kitaaba isaatiif nasiyaa yaadamayaay kitaaba isaatiif nasiyaa yaadamayaay meeqamitti Qur'aana Khaaliqaa kana Qur'aana ni jenna kitaaba ni jennaani maqaa hedduu qaba. Haa Furqaan ni jenna wayyuu jenna waa hedduudha ayatullaa jenna. Akkasii hedduudha dubbiin yaa'i. Isa kana akkamiin nasiyaa yaadda yoo jenne qixa sirriitti akkaataa itti dubbifamee itti qara'amu san Bifa sanitti dubbifta hogguu dubbiftu jecha akkasii jetta. Harkisa isa hanquma harkisaa ja'an harkifta malee waladdaaliinan dhaqeetiin hanga akkanumatti fayyuma naga eessa dhaabuu deemte mee makiinaa tana. Mee hanqama achi sossoossi siin jedhan. Waan nama ajaa'ibsiisu. Haaya jaaman wama ajaa'ibaa dalaydii duuba. Haaya qixa sirritti, haaya ka shaddadamu, ka khaffafamu, haaya ka ammallee jechuudha tarqiiqa godhamu, haa tafkhiima godhamu, haaya makhaarija isaa, sifaata isaa bifa saniin itti jetta. Taaka jiga. Lammaffaa jechi kun maal jechuudha kan jedhu qixa sirritti hiikkaa isaa san bareechitee bifa saniin fudhatta. Tasimire sadaffaa akka itti hiikame kana wantoota islaaminaa gartee kitaaba kana akkaataa itti amanuu takkaa jiraami amma kitaabatti akkaataa itti amantee itti dalaydu tokko jiraamire bifa akkasitti jechuudha wantoota onnee barbaachisu onnetti achi kennite wantoota irra barbaachisu hoodhaate kan ji'ate kan ji'in siin ji'ate. Aya nin ja'a yaa ayyuhan naasu aya akkana ja'a aqiimu sala jetteefi maal jechu akkana jechu isinni kunoo maal kenna akkana kenna isa kana hoo maaliin itti dalaga kan qaama qaama goota kan arraba arraba kan qalbii qalbiidha islaaminaa daandii sadeenuu qixa sirritti waan kana Hojiitti ilma taquluuna maa laa taf'aluunaa mire akka akkas hin taane fayyaa nagaa ulaa'ika yunaaduuna min makaanin ba'iid amanii kan ta'an ifaa bilisaan beeytee laa yujaawizu hanaajirum akkan ta'an bifa akkasiitii waan kana fahamtee qixa sirriitti hojiitti jijjiirta duuba. Walirasuulihi. Akkasi duuba ammallee maali jechuudha je'i yaa'i amma qur'aanni kuni amma tartiiba godhameeti. Haaya walittis qabamee haaya zarfilleen itti godhamee hin garreeti. Zarfii itti godhanii asittillee laal huccuullee akkatti itti gootee huccuu dhalaan gaa wanni hidhan turaab goote faa irratti hin hodhin laal ittuma bittaa bara. Haaruma itti bittaa bara. Dhugan sitti himaa bara. Dhalaa jala guurte ta isaan darban bara. Na siyaasaati. Akkasi bareechisee bidaamii bar kun banna siyaasaatii bar. Haaya gaafa duraa wayii akkatti jallatanii gaafa duraa akkatti xalaa dalalee afaanin si cabsa manuma ustan jenneen gafaa sheeyyo. Kanan beekne ba namichi sun. Haaya na siyaasaatii mi wayyu. Haaya akkasani duuba. Walirasuulihi. Ammallee ergamaa Allaatiif nasiyaa yaadda yaa'i. Akkasi ergamaa Allaatiif nasiyaa yaadda. Ergamaa Allaah tokkicha kana bichaa osoo hin ta'in gaa laa nufarriqu beeyna ahadin min rusulii jaamire akkasitti jechuudha itti amantaa ni dhugoomsitaa hin kijibsiiftu haaya dhuga dubbata jetta hin kijbu jetta haaya ammas ummatatti ni geessuu qaba jetta waan takka waan dhosse hin qabu jetta haaya hoo Gaariidha. Amaanaa qaba jetta khiyaanaa hin qabu jetta. Faxina jetta, faxinoota jetta, baliidummaan qaban jetta. Ammas waan isaan nutti dhufaniin malee wama takka Rabbumaa hin gabbarru jetta. Aboo bar ammayyoo itti bara gose. Haaya ammas hoo xaa'atuu fiimaa amara wajtinaabu fiimaa anhu nahawa zajara jetta. Kana cufaan akkatti seenta. Akkasanin mallee duuba wantoota namarratti isaan kun nama gaay ni nyaatanii dhugani. Hogu nyaatanii dhugan hoo way gabbaanii re hudduu way qabanii hin qabani. Hudduu ni qaban. Fincoytuu ni qabani. Ifiifis waa isin fuudhani. Waa wayitti inni haajamani wayii irratti gangalatu. Eh? Ni rafani. Ni deemani. Yamshi fil aswaaq. Gaariidha duuba jeeyyaay. Dubbiin takkanaati numa seenta. Fayyadamni tokko tokko irratti hin argamu. Irranni argama akkuma keenya dhukkubsatani. Dubbiin kakkanaati ergama Allaatiif immas nasiyan wali a'immatil muslimiina. Amma dureelee muslimtootaaf eddeen amma dureelee muslimtootaaf immas yaayi. Dureelee muslimtootaaf immas yaayi. Dureelee muslimtootaaf immas yaayi. Dureelee muslimtootaatiif gaarii yaadama gaarii yaadama yaayi. Shari'aan tun bakki tun isaanuman gahin jette hogguu isaan maqalla. Hogguu isaan maqan bakka tanaatu isaan hin gahini. Dhiiroo isaan gaamam jiran jechuudha garaa amantaan jihaa gamanaa achi deemtu tan. Haaya jettee nasihaa yaaddaf. Odu arganii gaa way kana je'aniire jetteeti nasihaa yaaddafi dureelee kana cufaafu ka jirus gaa haaya ka du'es jechuu nasihaa yaaddafi kaanis araarama kadhattaafi mere. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. إخوانا تانجين namni nama irraa nama hedduu ijoollee. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان قال كونوا عباد الله وكونوا عباد الله إخوانا جنة إخوانا العصر المتقابلين هنا هاي في إخوانكم في الدين جن ولأئمة المسلمين دريلي مسلم توتا تبنسي أيادما dogoggorri tokko tokko yoo argameef duuba ni dammaffama duuba jee warreen jiru akkasii kun illeen amantummaatu isaan hin gahini jedhamaami jechuun kitaaba hogguu isaan dogoggoran yaa wacaammatihim. Amma maa jetti riwaan gari iza stansahaka ahadukum akhaahu falyansah lahu jetti riwaan sahih ammas Bukhaariin. Hogguu nasihaa isinirra tokkoon keessan barbaade isa sanii nasihaa yaadi jetti laal. Namarra barbaaduudhaan qayyaddee tun lam yuhituhum binusihi jechuun illaa lam yadkhul ma'ahumul jannata jenna. Wanta akkana jira hadiisa guddaa ammas. Tasira nawaa ijoolleen ni qara. Akkasani duuba kanaafu gaari nasihaa hogguu sirra barbaades isaa nasihaa yaaduun dirqamumaa qabi. Yoo sirra hin barbaadinis hoo nasihaa yaaduun dirqamumaa mire akkasi seenama jechuudha. Haa wa'aammatihim wa'aammatihim jechuudha wallaalaa muslimtootatiif duuba isaaniif nasihaa yaadama ammas yaa'i wallaalaa muslimtoota jechuun aammaa jedhan kan aammaa jechuun man laa yaqdiru gaariidha gaariidha duuba haaya nama gartee dandeettii hin qabne gaariidha. Ilala hadiisaa kanarrattis mul'atuu nama hin dandeenye man lam yurzaq ba'da tayaqquzi haaya garii tayaqquza nama razaqamina ja'a haaya bi'ilalii kanaa fi wahayyumaa kanaa nama razaqamin kanaatu aammaa jedhama jechuudha. Amma maaliif hadiisa tokko hasanul ghayri illee godhuu hin danda'u inni. Aammaa jedhaniin akeeka dhugaa awaamaa bar shanaanuu jedhan tana. Hadiisa tokko hasanul ghayri illee godhuu hin danda'u. Hasanul zaati illee godhuu hin danda'u. Sayyul zaati illee godhuu hin danda'u. Sayyul ghayri illee godhuu hin danda'u. Hadiisa darbamus lakkii kun waa mashaahidaa fi waan takka illee waan ittiin barbaadamu qabu jedhee darbuu illee hin danda'u. Maal eega? Yookaan sheekni Albaanii faan Hasan je'eeni, yookaan Maariyyoo fa'aatu Hasan je'eeni, kawaan Maariyyoo Sayya je'eeni, inni akka kaan. Re'uma takka ta namni gartee qabee magaalaa fidatu. Abbuma san jalan deemtu. Akkasitti hudduu namaa tana jala deema. Yoo garaan dhukkubee amma imaamtichi sun isatti alba'e hoo? Fayyaa nagaa udu fayyaa nagaa fuulli isa bada. Wannummaan alhaqu laa yu'rafu birrijaali jedhani. Walaakin irrijaalu yu'rafuuna bilhaqqi. Akkanuma amantaa keessatti akka jiru. Haqa kanaan beekamaa bara ambiyoonni kun akkasii mire. Hordoftoonni kunis akka seenaa kana irraa Rabbiin dubbataa. Haayni haaya haayni isaaniin beekamu osoo hin ta'in. For that, you'll have to turn on Wi-Fi or install a SIM card first. Darajuma nama oofuu.